Mee lubbuu koo waanaan jedhe. Ani abbaa manaan qaba. Garuu immoo inni duraan hojii namaa hojjeta. Amma garuu suuqii banee fi amma akkaawuntii kiyyarran galfadha jennaan na dide. Amma yoonan irraa dhaabee birrii duraanan dhaba jedheen sodaadhe. Gola madaamii jirtaami? Jireenya uummattee biyyaa baateemi? Bultii ijaarrattee biyyaa baateemi? Maarree viidiyoo kana gattaayitii hanga xumuraa dhaggeeffadhu. Yookaas si fayyada yookaas si miidha hin beekamu. Viidiyoon kun nama tokko lama fayyaduu danda'a. Egaa shamaa harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa taatan Waaqayyoorraa abdii guddaan qaba. Warri mana keenya irraa taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechuun asumarraan affeerraa kooti. Egaa viidiyoo kanaa hanga xumuraatti dhaggeeffadhaa waan sin fayyadu keessaa argachuu dandeechu. Asumarraan illee shamarran gola madaamii shintibeetii madaamii dhiqaa jirtan. Ijoolleen gaa'ela ijaarrattanii biyyaa baatan. Ijoolleen ilmoo deessanii biyyaa baatan. Namni jaalatee jireenya ofii ijaarratee bultii ofii ijaarratee mana ofii gatee keessaa waliin jedhee biyya ormaatitti hin hojjetu. Har'aati gola ormaa keessa yeroo hojjettu manni ati kaleessa urgeessitee golli ati kaleessa urgeessitee har'a qorree jira ati keessa hin jirtu. Namni ganama ka'ee buna itti danfisu hin jiru. Namni ganama ka'ee xaragu hin jiru. Namni ganama ka'ee mana ofiitti aara aarfatu hin jiru. Atuu gola madaamii urgeessaa jirta. Mana kee balbala cuftee biraa deemaa jirta. Abbaa manaa jechuun inni akka haadha manaa urgeessituu manaa ta'uu hin danda'u. Urgeessituu mana isaa biyya arabaa ergee jireenya isaa biyya keessatti kophaa isaa taaggalaa jira. Abbaa manaa dhugaa yoo ta'e haati manaa isaa biyya ormaa keessaa yeroo dheeraa akka turtu hin barbaadu. Kottu galii erga kaleechi keenya xiqqoo nu jijjiirramee wajjin jiraanna jedha malee dabaliitii hojjedhu hin jedhu. Sababiin isaa karri isaa cufamee biraa deemame sun jalqaba karri isaa banamee deebi'ee cufamee haati manaa biyyaa baate sun yeroo hundumaa ija isaa fuuldura deemtee imimmaa isaa haqachaa jiraatte. Egaa biyyaa ba'uun keenya kaleessa keenya jijjiirudha. Abbaan manaa fi haati manaa wal gargaarree jireenya keenya fooyyessina jechuudha. Garuu namoonni tokko tokko akkasitti kan hin yaadne baay'eetu jira. Egaa nutis akka biyyaa baaneen abbaa manaa keenya irratti maallaqa ergina. Maallaqa kan ergine kana hojii kanaan hojjedhu jenneeti. Maarree asumarraa wanti nuti beekuu qabnu tokko jira. Abbaa manaa isaa sirrii isaa karaa seeratiin karaa likkii ta'een gaa'ela ijaarratte yoo biyyaa baate gaa'elli kee maatiin keessi ijaaree yoo biyyaa baate wanni si sodaachisu tokko hin jiru. Waggaa tokko yoo waggaa lama taa'uu barbaadde maallaqa waggaa tokko abbaa manaa keetii irratti ergitee maallaqa waggaa tokko immoo harkatti qabattee biyya kee galuu mirga guutuu qabda. Maallaqa kana situ hojjetee fidaa jira malee isaa mitu. Situ dafqee fidaa jira malee isaa miti. Wanni ati beekuu qabdu tokkoof tokko ta'ee dhiira irratti guutumaan guututti maallaqa baatiidhaan argattu guutumatti irratti ergita yoo ta'e boruu rakkoon sirra ga'uu danda'a. Atasii mala wayii malachuu qabda. Fakkeenyaaf inni baatiidhaan ergi yoo sin jedhu asii jarri koo mindaa naan kennine jarri koo akka duraanii miti natti jijjiirramanii jiru jettee atis immoo piroosesii itti baay'isuu qabda jechuudha. Innaa erga waan yaaddisanii biyyaa baate waan yaaddisan erga goote immoo bultii irraa turuu osoo hin taane gara bultii ofiitti deebi'uudha jechuudha. Qaamni lamaan addaan fagaatanii jiraachuun baay'ee ulfaata. Namoota bultii ijaarrattanii biyyaa baatan. Anis akkuma keessanii intalan bultii ijaarradhee biyyaa bahedha jechuudha. Innaa hundi keenya qalbii keenya gara keenya deeffannee ergaa waa xiqqoo ishee jijjiiramnee gara biyya abbaa keenyaa deebineetoo abbaa manaa keenya wajjin immoo isaa jireenya keenya ishee haftee xumurachuu qabnaa jechuudha. Kana yeroon siniin jedhu maallaqa baatiidhaan irratti erguun hin barbaachisu. Amma obboleettii koo'atii suuqii banteefi jirta. Kaleecha hojii nama jala qacaramee hojjeta jechuudha. Ergasii immoo nama jala qacaramee hojjechuu irra jettee suuqii banteefi jirta. Amma sa'aatii kanatti innis hojiirra jira, atis hojiirra jirta. Isarraa maallaqa dhaabuu qabdaa jechuudha. Maaliif dhaabda yoo sin jedhee baatiidhaan akkaawuntii keetii irratti sin galfatiin. Baatiidhaan isarratti sin ergin.
asumatti of biratti qabadhu jechuudha. Sababiin isaa maallaqni Itoophiyaa deeme baduu malee dhaluu hin beeku waan ta'eef akkaawuntii keetii irrattis yoo ergattee hagamuu siif hin dhalu. Oomaa faayidaan qabu. Jireenyi fi doolaarri sharafni haala yeroo waliin deemaa jira. Maallaqni yoo si bira taa'ee doolaarri sharafni isaa ni dabala malee si jalaa hin qinnisus si miidhus jechuudha. Maallaqa kee of biratti qabattee gaafa asii galtu erga abbaa manaa kee sirrii ta'ee qabeenya achitti guduuf fide san yoo galte seeraan isa gaafatta. Ogguma inni iyyuu sin beeku jedhee si kaade maallaqa kee of biraa kana of biratti qabattee san immoo seeraan mormachuu mirga guutuu qabdaa jechuudha. Siif galee kanaafi amma yoon irratti irraa dhaabe kan duraa sanan dhaba jettee kan caalu immoo asteechee irratti hin ergin gowwummaa akkasii hin qabaatinaa jechuudha. Maaliif jennaan kan achiisanii waaqayyootti kennaa dhiisaa kan of biraa immoo qabadha lama dhabdu kan of biratti sin qabanne isarratti ergitanii booda mucuqii gaafa dhabdan ni maraattu waan ta'eef akka shamarran tokkootti wanna harkaa qabdan guutumaan guututti amata biyya arabaa hojjettan guutumaan guututti abbaa manaa keessa irratti erguu hin qabdan. Abbaan manaa keessan si fuudhee haadha manaa sin godhachuuf malee biyya ormaa sin ergee garadii sin godhatee waggaadha waggaatti maallaqa harka keessanii eeggachuuf miti. Seerri akkas jedhus hin jiru waan ta'eef gaafa inni asii biyya arabaa deemtee maallaqa narratti erguu diddeessin jedhee si mormi ati immoo irratti ergee tanan kan irratti ergi kana bakka inni godhe hin beeku. Ergan biyyaa ba'e isumarrattan ergaa ba'e jettee mormachuu mirga qabda jechuudha. Kanaafuu amma kan achiisanan dhaba jettee kan asii kanas of harkaa hin baasinii akka mataa kootitti biyyatti sin ergini akkaawuntii keetii irratti sin ergini maallaqa kee of birmatti qabadhu inni ergee sin jedhe jarri naaf hin kennine jarri amala duraanii san jijjiirratanii jiru amma gara biyyaa galuufan ta'a jedhiitii waa'ee galmaa tattaasai malee waa'ee sitti dabalattee hojjechuu yookaan immoo maallaqa erguu itti naasayin warri Itoophiyaa waa nu'u kan nu barbaadaniif yeroo hundumaa wanni beeku qabdan maallaqa qofaaf jechuudha. Firris kan nu barbaadu bakka nu jirru bilbila keenya kan barbaadan maallaqaaf malee namummaa keenya jaallatanii yookaan nuuf dhiphatanii namni nu barbaadu hin jiru. Kan nu barbaadu yeroo hundumaa isa ardiif samii uume waaqa uumaa tokkicha qofaadha jechuudha. Isa qofatu nu barbaaddataa ijoollee kokoottaa gara koonuun jedha badii balleechinu dhandheessa fuulduratti kufne dhiifamana kan nuuf godhu waaqayyoon qofaadha. Namni garuu gaafa fayyaa qabduuf gaafa harkaa qabdu gaafa kennuu dandeesse fi gaafa erguu dandeesse qofaa si jaalata yookaan sitti jijjiiramuu danda'a. Obboleettii koo erga suuqii bantee fi maallaqa irraa dhaabi isaanis hojjedhu jedhiini anis nan hojjedha booda walitti daballee waan jabaa wayii binna jedhin malee baatiidhaan kan duraan dhaba jettee maallaqa irratti hin ergini. Immoo biyya arabaa teechanii yeroo waa godhattanii guutumaan guututti maqaa abbaa manaa keechaniin qofaa waa hin godhatina. Lafas yoo bittan manas yoo bittanii fakkeenyaaf asteechanii lafti yeroo bitamu erga bultii qabaattanii maqaa keessanii fi maqaa abbaa manaa keessaniin bitamuu ni danda'a. Akkasumas immoo wanna barbaadda yoo gootan maqaa maal bultiidha waan ta'eef maqaa keetinis maqaa abbaa manaa keetinis ta'uu qaba jechuudha. Wanni achitti hojjettu malee zim jettee isarratti maallaqa ergitee zim jettee inni waan barbaade yoo godhe hin ta'u jechuudha. Wanni akkasii ana biratti fudhatama hin qaba jedhee yaadu. Keessattuu wanni biyyatti godhu yoo maatiin koo hin beekne maallaqa zim jedhee isarratti ergee osoo ta'an karaa maatiin koo beekanii nan godha malee ani zim jedhee abbaa manaa kooti jedhee waan an qabu hunda isarratti ergee qullaa koo duwwaa koo taa'u sammuun kiyya naaf hin eeyyamu akka mataa waleetti jechuudha. Kanaaf isinillee waan akkasii kana yaadaa isiniin jechuun affeerraa kooti. Egaa warroonni akka walii bultii ijaarrattanii biyya ormaa jirtanii sirritti bal'isaa yaadaa malee dhiphistanii yaadina. Isa qofa irratti maallaqa ergu hin yaadina isiniin jedhaa turtii gaarii.